Duraan dursee haga'u nagaan koo inni onni irraa madde yookaanis burqe. Ani maqaan koo akkas jedhamee waaqaaf xalaan hin barreeffamu. Maqaa koos beeka. Kun hin ta'u irra deebi'ee barreessuun qaba. Galanni teessoo kee araamii haa marsu. Iddoo ejjennoo kee kan ta'e lafas haa guutu. Ganama kaasee hanga galgalaatti galanni addaan hin cinne siif haa ta'u. Kun immoo xalaa galataa qofa ta'e ka. Ani immoo kanan barbaadu xalaa gaaffii qabuu fi kan deebii ariifachiisaa cimaa ta'ee fedhiin koo. Ajaa'iba! Xalaa waaqaaf barreessuufis leenjii addaa barbaachisa moo? Akkamii ergamoonni kee warri samiirraa sa'a 24 guutuu boqonnaa malee si galateeffatan. Yeroo boqotan kan si galateeffatan, yeroo si galateeffatanis kan boqotan hundi isaanii nagaa isaaniidha miti. Garuu achi dhukkubbii hin jiru malee waa'ee fayyummaa isaaniis hin gaafadhan ture sila. Ani galata kee guyyaa gadameessaa ayyoo koo keessatti bishaan walitti qabdee kan nama ta'uu hin malle nama na taasistee gara addunyaa kana na fiddee kaasee fayyaa nagaa koodha. Garuu dhibee ofii koon ofitti madaksee kan kee fayyaas miti nagaa koos miti. Kanaaf gaaffii tokko si gaafachuu jedheen xalaa kana siif barreesse. Atis xalaa kanaaf deebisaa otoo hin tursin akka itti daftee naaf deebistu nan amana. Rakkoo ani uumeen yoo ta'e malee akka namootaa siisteemiitu hin jiru, neetwoorkiitu badee jira, ibsaatu badee, rakkoo teeknikaatu uumamee na mudatee akka itti naan jenne beeka. Egaa waaqa koo uumaa koo ani guyyaan dhaladhee galee akkan waan ati itti gammaddu akkan hin raawwanne beeka. Atis ni beekta. Yeroo tokko immoo gara laphee kootti deebi'ee yeroon yaadu namni rakkisaan akka kootii kan waaqayyoof hin ajajamne jira moo jedheen of gaafadha. Edaa ogeessichi Solomoon jabeessiitii laphee kee yookaan onnee kee eegi. Burqaan jireenyaa achirraatii kan inni jedheef. Burqaa jireenyaa qofa miti. Burqaan badiisaas achumarraati. Sababni isaa waan hamaas ittiin yaadnee raawwachuu dandeenya waan ta'eef. Ani amma kallattii hundaan burjaajeera. Tasgabbaa'uu hin dandeenye. Akka ati na tasgabbeessitu, akka ati nagaa kee san dhumnee fi dhugaa ta'e
naaf kennituun barbaada. Amantaa koottis akka ati na cimsitu yeroo awwaarri ka'u akkan duukaa awwaara hin taane, yeroo bubbeen ka'u yookaan qilleensa ka'u akkan qilleensa hin taaneef, akka bishaan gabatee irraas akka hin taane jabeessitee akka ati amantii keessa koo jiru naa tiksituun si kadhadha. Abbaan foonii nama dagachuu yookiin immoo sin beeku jechuus ni danda'a. Haati deesses yoo barbaadde dogoggoraanan si da'e malee itti yaadee sin deenyee jechuu dandeessi. Ati garuu isaan faana dorgommii hin qabdu uuma waan taateef hunda caalta. Kanaaf xalayaan kun barreeffamuunsaa furmaata barbaachaafidha. Deebiinsaa yeroo gabaabaa keessatti ta'uu qaba. Garuu dhiifama si ajaju koo miti. Ana ilma kee isa cubbamaa kan ati baay'ee hanga du'aatti jaallattu, ani immoo kanan sin jaallanne yookaan seera kee kan hin eegne addunyaa cubbamootarraa. Maal na wayyaa waa'ee qalbii kooti? Xalayaa kana eenyuuttiin ergaaf immoo nama akkamiitu geessammoo? Karaa mana poostaa wayyaare. Innis immoo lakkoofsa barbaachisa. Iddoon isaa sirriitti barreeffamuu qabaa. Moo karaa WhatsApp erguufi yookiin immoo karaa email wayya fakkaata. Lakki Telegiraamii wayya. Namoonni hedduunis Telegiraamiin waan fayyadamaniif isaan ergaaf. Waaqayyo immoo wantoota namtolchee akkasii hin fayyadamu. Kanaa manna hunduma isaa dhiisee yoon callisee harka koo diriirsee gara samiitti yoon hiike Waaqayyo nan dhaga'u. Yaa Waaqa uumaa koo, waan tokko qofan si kadhadha. Innis laphee yookaan garaa qulqulluu naaf kenni. Akkan ittiin si arguuf. Fedhiin koo inni biraa yeroo biraan sitti hima. Atis ni beekta waan ta'eef. Isa kana garuu dursiitii naaf kenni. Ameen. Maaloo of Waaqayyo kadhannaa koo akka inni dhagee akkamittan hin beekuu danda'a? Moo eenyuutu natti hima? Of Nageenyi Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo si faana haa goru, si faana adeemu, haa jiraatu. Galataan bultoo kee seenaa afaan koo ililleen guutee Yesuus abbaa oolmaa koo jilba koo maqaa keef bitee. Galataan bultoo kee seenaa afaan koo ililleen guutee Yesuus abbaa oolmaa koo jilba koo